Karam? Mee gamoo hojii kanas dhageeti hojii tanas laalee as deebi'e. Duba waan hin kaleessi gaafadhe. Hin qabu kan fuune giseen fuudhe siif hin fida wal taane hin turre. Ayyaanni as deemu jira. Qubaan qaba. Maanejera keenya Finfinnee kute osoo itti mallatteessin. Giseen inni dhufe fideetiin dhufa. Nan dhageessu kanati. Waan eeda galgala Si dhageetii kan sitti himu jiru. Ayyaanni dhufu jira. Waa meeqaan nu barbaachisaa? Uffata bitatu jira. Uffata ijoolleedhaaf bitu jira. Eegaa. Eessaa hin fida? Namtichi wanta nuu qabu hin jiru. Mindaa nuu qabu hin jiru biyya osoo nuti itti mallatteessin kute kara Finfinnee. Hai waajjira kasa waajjira biraatiin adda. Akkamitti? Kaan hoggaa kute namni damoosa isinii kan hin jiru namni mindaa isinii kan hin jiru. Kaan hoggaa kute. Faayinaansii namticha kana osoo itti mallatteessin maaneejersichi kute. Hanga gaddee bu'ee eegu jira. Sababnummaan ati naaf tarreessaa wanti kun maali kana eessaa dhufe kun? Amma dubbii biraa hin barbaadu. Na dhageessaami? Dubbii biraa hin barbaadu. Dubbii maallaqa barbaadan? Naa kanni taa naa kanni ayyaanni dhufee boru ganama maallaqa kee naa kanni. Hin qabu giseen fuudhee si hamu. Naa. Uff! Eessa abbaa kiyyaarraa hin fidaaf yoon hin qabaanne hin qabu hogguu. Asii jaartii nigirtii mana keessatti uff! Waanuma ammaan tana fa'aa hogguu takka mana kanatti illee ol deebi'uu jibbeetiin jira. Keessaafuu. Abaa hotu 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 hotu. Maal narraa barbaaddaa tana? Ifiifu mataa na dhukkubee jira. Maaltu naan geera? Naaf hin baane. Maaltu naan geera? Dantaateeti. Akkam jechuun? Mana kiraa galtaan beektu moo? Niin beeka mindaan naaf hin baane. Gisee mindaan naaf siif hin qabu. Mindaa ta'e maaltu naan geera? Mataa gadaa mindaan ati haasoftu rakkooteeti naa kanni mallaqa fayyammaa. Akkana na godha. Eessaan siif fide hin qabu haa? Karaa feetee miti naa kanni siin jedhamu. Yaa Rabbii kiyyee. Maal maal feetaati? Akkamiin ta'uu barbaadda? Akkam feetatee dhiiraati jedhamu. Eessaan siif fida mindaan furannee gisee mindaan furannee siif hin qabu. Mataa na garagalchuu jiran. Taan achi masruufa manaa fi ufaan aadaa jetti. Taan asii mana biraa jetti. Akkumaan akkaan ta'u wallaalee amma faa taanaan. Ish. Intal fatuura. Fatuuraa baanaan fatuuraa dhabiiti. Dhaga'imee siif ijaarsi kee niiraati manaan kannini. Mindaa fidee fudhatee hoggaa dhufu. Siif kannaa. Mindaa akkam? Hoggaa fudhatee dhufee si kannaa. Maali ummanni kun qe'ee jala galu nama ofirraa qabate isin ganamuu dubbii harkisu waan kannuun keessan olamne kannu yaadan qabdanii. Eessa deena osoo? Bilaashin Eessa deena? Kanni haa duba. Siif kannaa inni miti hoggaa fudhatee dhufee. Maaltu naan ge'ani mindaa irraa irraa. Hin beeku eessaaf hin namti. Karaa feete miti naa kanni taal. Hin beenu baafu. Akkan hin qabdanii wallaahi hin qabdan adda niiraati jedhaan akkan naa kannitan. Akkanatti. Hoggaa fudhatee fidee siif hin kannaa eessaan geesse eessaan dhaqaa? Eega ganamaanuma deemaa wanni fidan jiru naa kannuu qabda kan niiraati jira. Hoggaa fidee si kannaa yookaan taan immoo mataan hin nyaatinan. Akkasii ni garta gaarra ni garta si mana kana keessa taa'ee beeki. Hayi hayi intal inumaa saawulaana cufattiitu wanti hayi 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 manuma kiyyammoo ammaan fidee maftaa biraatiin si garsiisaa intal bani sii baru akkana bani siin jee intal. Bani khali banta. Akka. Hin bantu. Intalli raadi yaafanitu. Ay ay ay. Beeki galaan arra gabbaaseetiin alas kaa'ee ayyaana gartee namuu mana keessa kabajaami keekun ala ta'a beeki. Sagaraati galgalallee hafuuraan kan nuti fatifaan. Sii melaan namni galgala ni lafa halkan rabbi dib dib dhageeffadhu gaarra. Naafisi hay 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 hay. Akkamitti kana na hubatte intala man baatu. Ana saadaa maqalii. Hai inuma hiikime amma nafeetee miti anaa fi si gaarra hiikimma hiik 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 qa laal ka chaayinaa feetus hi ka Itoophiyaa feetus kana laal ka Oromiyaa feetus kana laal naa si garsiisa laal naa fi si qaama furdaan namatuma seete taaktiikaan namatuma laal way taaktiikaan namatuma laal. Saduru asittuu kufeessa asittuu kufee tuni wanti mana keessaan as jirta as ba'e hin kufne lakki hin kufne hin kufne hin kufne eenyu fatuura fatuura niiraati jiraa kan immoo fatuura hin kannitu ani yoo maftaa sitti dhawaa baadhee qoy afigaa maftaan si dhawa haayimanni mana kiyyaa bara. Tuni miciyyoon ka ammaan akkana ulaa cufattuu jalqabde. Baru mana kiyyaa dhaaluu deemti. Hay. Eenyu? Eenyu? Caalaadha. Fatuura moo lakki hulaan banaa kottu? Caala. Hulaan banaa koo. Mana jirti? Hi? Maallaqa fiddeefi? Tolaa si kanne? Hay. Waay fatuura. Afi gaamma afi mana gaya. Fatuura. Fatuura. Akkin jee kunooti caalaatu namatti maallaqa si ergeeti dhufeeti huna namaatu dhaamsa bitee caalaa tolaa kee tolaa maallaqa si ergee gurbaa haadhamu heddiinitti caalaa si ergeeti kunoo maallaqa si fidee isarraa fudhadhu ni jirti lakki akki jee tolaan na ergee maallaqa kee kunoo si fidanii jiranii largaa niiraa teetiis fudhatteeti ififis if furtee anallee na furtaa uggus ayyaana gartee fuulbana kabajnee jechuudha. Atillee ni furamta anillee ni furama. Fatuuraati jana ati barumaa waliin gowwaan tanati. Fatuura kootu kun olaal kootu caalaa ulaan banaa bar fatuura ni jirti. Dhaamsa fiddeefimi qonnaa yaa ilma kiyya bagattiin siin ga'e kootu Fatuura hulaa bani kun olaal laal kootu haadhati kun olaal caalaadhaanii maallaqa si argee bara. Caalaa gurbaa warra haadhamu heddiin kan. Lakki kootu caalaan sodaatini asi xiqqoo ilololta jee bara sodaa qaba kootu kun olaal kootu. Caalaa lakki kootu kanni maallaqa kiyya kanni maallaqa kiyya fatuura kanni maallaqa kiyya fatuura. Waan kuma kiyya fatuura kiyya la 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 way fatuura alla fatuura yaa fatuura niiraati yaa kuma kiyya laala ka fatuura laa matan qabdu way ayyaanaan akkanni gaarii fatuura laala kuma kiyya laala fatuura way fatuura yaa haa kuma kiyya laala fatuuraan baan fatuura way yaa fatuura way fatuura. Nagaa. Nagaa harkini yaatis. Nageenyi eessa jira jetteeti. Way. Nama taasisa irra jiru fakkaattaa bara way naaf jettaa. Akkasuma taasisuma ishee fudhadhu. Achi niitiin manaa kan ta'e lubbuu sanarra na teessee jira. Ayyoomi sansee Roobert Mugaabee waan ta'eef obboleessaa sirraa du'e jeetiin bara taasisaa lubbuu deema. Ni qoostaa isaa irrallee. Duuba maal akkaan siin joofeete? Fuula kanaan agarsiisaa akkam akkaan siin joofeete? Rakkoo na keessa jiru silaa argita akkana na. Rakkoo qofa dhiisii fuula gurraacha kana gubbaan rakkoo na guddisii deemte akkam taata? Rakkoo na ajaa'iba. Atis rakkoo addaan na fiduu deemte. Anta namuusaatii fi haadha warra kiyyaatu dadhabeetiin jira. Yoo kiyya. Ayyaanaan dhiyaate maallaqaan qabu. Yoo kiyya namoonni damoosa fudhatan hundinuu har'a gammachuu jiran. Ati har'a mindaa fudhattee fuula kana darbitee guuteemtu namni maal siin jira? Mee mindaa qarshii kun jahaatiin. Orbeessanii harkita. Waqtii ammaan kana jiru hin beektu. Uummanni beeylada horsiisuu dhiise. Beeylada horsiisuu dhiisaniitii miti. Garuu rakkoo jallaaba keessa jirtu qaamni mootummaa osoo xiyyeeffannaan kanneniif rakkoo jallaaba keessa jirtu dallaalaa fi hawaasa re'ee san fidatee dhufe fi hawaasa bitatu jidduu dallaalaa jira. Qaamni mootummaa xiyyeeffannaan kanneniif kanarra. Mee dhaabbadhu. Qaamni mootummaa dhimma isaan galchine keessa osoo hin jiran kun keessa galchuu bara kamtu hojjenne. Ilaalcha takka qaamni dhimmi ilaalu ilaalcha takka kanneef hin jiru asirratti. Dallaalaatiitu jidduu seenee korbeessa takka gisee ayyaanaa bituudhaaf yoo jallaaba deetu taate 3,000 4,000 gadiitti hin arginu. Baadiyyaa irraa kan dhufu garuu 800 1,000 yoo akkam fagaatu. Akkas taanaan akkana walii jira. Mee maal naa dhaamta? Korbeessa dhiistee lukkuu bitta akka uffata ijoollee bituu dhiistee kan duraan qaban akka ajaa'iban dhiixetti kaa'u didan ammoo habalaan. La ayyaana guddaan ayyaanaan hin uffannu huccuu moofaa. Didan habalaa akkasumallee ijoollee naa isin jettu ijoollee lammaan tanaa zoo guuta qabu goote ni uffanne jetti. Akkasuma malli sanyii achi hin jiru. Yaari yaa kiyya san hin ta'u. San malaa miti. Jijjiiri. Nuti gaa mala qabnaami qarshii 6,000 12,000 goonee gammadu. Akkana faanaan jeeqa kanaatti ilaala amma. San dhabnaan ammoo. Akkamitti akkasitti dabalchiistame. San dhabnaan ammoo 6,000 zero balance goonee miila irra keenya duudee dubbachiisne ayyaana yaa rabbi guyyaa kana irraa dabarsi. Yaa rabbi guyyaa kana hin of jennee du'aa godhachuu qabna. Tun hin taatu. Tun hin taatu. Bultiin qaba akka keetti konfoleessaa mitaan ilmaaniin ni eeggata mana kiraa ni eeggata akka keetitti miila ol gubbaa kaa'ee ciisuun naan taatu kun jaalladha. Arrabsina ati bultiin qabdu ati konfoleessaa naan jee. Jechuu barbaadeetiin. Naan anis rakkoon hin qabaa bara. Rakkoon gaa. Rakkoo xiyyaa fi ta'e waliin gittu. Eetee VIP. La VIP jechuu barbaadeeti miti. Garuu an abbaa ilmaaniiti. Mana kiraatiin na gubbaa jira. Eessaa waliin dhufa sana? Hundaafuu dhageetti. Maal jechuudha dura naaf adda baase kaa? Dhagee. Arraan kana Arsenaalii fi Liverpool tapha qaba. Namtichi mana DSTV dha. Liverpool deeggara. Nuti dhageenyatuma qarshii 12,000 na kenna. 6,000 6,000. Irra keenya qabsiifna yoo injifanne 24,000. Ati 12,000. Walii gallee? Walii gallee yaada gaarii. Deemna. Akkas taanaan kan gaa amma deemnee qabsiifna. Deemna. Rakkoo keenya argata. Nuti callisu. Ni nyaanna 6,000 keenya 12,000. Arsee. Arsee. Hin sodaatini. Arsenaal kanaatu nama nama siisne. Arsenaal nama nama siisne. Fuula kee gurraacha kana bokkatti san gubbaa dhagaatti bokkatti hin jeeqni akkasii. Atiitu akkana nu godhe. Atiitu akkana nu godhe. Maaliif si godhe? Atiitu akkana nu godhe. Maaliif si godhe? Wajjin mallaqa guuteef hin nyaadame. Oggu duraan abaarameeti mana irraa beenaan hin jettu. Hin beeku namticha nan adis. Hin beeku hin beeku. Narraa nu godhe. Arsenaal. Ani Arsenaaliin komachuu jiran gammaa lakkaatii abaarsa qaba. Awwan boo'in obboleessa kiyyatti dhiira. Maallaqaaf boocha. Waan hin ta'e hin beektu ati. Namni lubbuu namaatiif boo'uu dhiisee bara. Waan hin ta'e hin beektu ati. Mana kiraatiin na eeggata. Masruufaan na eeggata. Ayyaanaa jira akkamiin taa'ame akkamitti mana kamittiin oolchine. Anis wajjin nyaadda yeroo maallaqa. Arsenaal. Aboo maal ganda keessa jirra maqaan nu arrabsiisin. Waan fedhe ta'e haa namoota maal. Deem deem ati akkana na godhe. Si akkana na godhe. Si akkuma na taphachiisisaa ta'e. Way akkamiin ta'a kakuu kiyyaa kakadheetiin irra. Hai. Saba duraan faan dhiiroo lakki jarri kun bahuu qabaa sodaadde. Hai hai hai. Olaana cufattee na darbu moo? Hai hai hai. Lakki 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 turani. Mata isaatti asi dhalani ni gahaa fi afaan isaanitti dhalini. Hai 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 hai. Hai. Jabaan qaraxaadhaa falmataani isaan jabeenyi isaanii mana kiyya falmuufi. Hui ajaa'iba. Hi. Ummata mana kiraatii fi daleeytuu fira tursiisuun gaarii miti. Laal ummanni mana kana hunda galu laal namuu nagee qabanii barsanuu kajimaa fite haboo jimaa qabee jeenaa raabsu. Higa isaan taatu inumaa huccuun anu fadhe bareedduu kanaa duratti uffachuu qabdu jechaan irraa fedhanii. Inninis waan biraa isin halkan sagaraallee jinniillee isin dhibtu hafuuraan baafachiiftu badduun tiriqa teebbii dibdib godhan teebbiin sanuuni ati hin turtan fatuura waliif teenya qofa. Hai baganaa dhooyte. Akkami nagaa sagaleen kiyyamoo woomaa fi gara galeena dhiisime ayyaanni moo yoo abaaboo kaayyadhee kun olaal waan biraatiin fakkaadha mijiyyoo faturaa baanan beektu faataa na dhorkitee barga ee wallaahi lakki manuma kiyyattu niiraan kannine maallaqa mana kiroo kannaa jennaani hulaana cufattee kunoo waa takka nafneen siin jee nagee warabbi jee baga isin hin geega ayyaanni gaa bareedaadha silaa xiqqashoo isaanii narraa gurraachomse nageetti haabomee nadhiis nageetti hin jee mana laalaa fi achi booda lulluqannaa tunis. Baga dhufte halli maallaqa. Oh. Aboo maali boo? Mee haasee. Maallaqaan baana. Maallaqa kan qaboo? Kamaali. Aboo sasiin dhalee boo ummaateetiin si fakkaadhe boo? Hin qabu hin qabu hin qabu. Kasi. Hai, ya gurba malai ne abu kai ka. Kai inje. Kai ayyana ne kana. Kai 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 ne ka bayin abu. Abu malai ni. Wallahi malai ni abu sira fudu. Indune mi kai ka. Akkamiin ta'a rabbii. Maali? Lakki humaa wayaan hin xuyine laala akkanuma lafatti kun akkanumatti. Akkamiin lafa kufa? Hin xuyine wallaahi hin xuyine ani hin xuyine. Nama kun gurbaan mee laala. Bishaan fidi meeqa bishaan fidi bishaan fidi bishaan. Laala kun magaalaa keetu galaatti kun. Bishaan fidi kaa. Bishaan. Fati maal taate Fati. Walani abu kai. Wai. Kana hundaaf dogongorri kiyya. Waan akkanaa keessa si naquun qabu ture. An bar rakkoo dila kanaa sirra dhufaa osoo hin beeku waan akkanaa keessa hin galchu. Abaarsan qabaa. Achi mindaa kiyya guutuun nyaadhame. Asii du'ee ilmaan kiyya yataamaa godheetiin ture. Hundaafuu dogongorri kiyyaan kun kan ta'e sababa kanaaf maallaqaan kusadarraa baasii guyyaa irraa hunda danda'uudhaaf waan tokko siif deetiin jira. Kiraa manaatti sanaa sirraa kafala. Baasii guyyaa ayyaanaa karraatti sanaa baasa. Garuu kana booda rakkoo akkanaa osoo qabdu waan akkanaa keessa kan galle. Ani dhimmi kana yaaddeesseeti kan hin dhufe. Osoo akkanatti oomtee duutees. Yoo maallaqa mana kiraa sin siin kan hin dhoyta seerri hin jiru. Hin dhoyne. Yoo baay'ee maaliif jira? Wallaahi hin dhoyne. Yataama na godhuu faatee ilmaan kiyya. Yoo si dhiyoo. Yoo si dhiyoo. Maallaqa mana kiraa jecha nama dhoyta. Ani hin fedhu maallaqa. Feenaan inni dhoyte. Angaraa. Maallaqa mana kiraa. Hin fedhu hin jiru. Haa. Hin fedhu jettiisa isaan. Akkuma saate maraattu siin jedhe dhugaan bar maraattee mucaa dhoyte fakkaata. Baasii warraa mana keessa sanaa kafala. Meen waqay. Meen waqay. Mee kan godhis meeti. Haadha keetitti saraarsineeti. Baasii warra arra ayyaana sanaa kafala seen. Gadi mana kaasuu nurraa.